Badii isaanii keessa haa taphatanii. Darsiin هذا كتاب أنزلناه Qur'aanni kun kitaaba nuti buufne, مبارك kan barakaa qabu, kan waan toltuu hunda namaa fidee addeessu, مصدق الذي بين يديه kan kitaabban isa dura bu'e hunda dhugo oomsu, kan waan kitaabban sun itti yaaman tokkummaa Rabbitti yaamu. ولتنذر أم القرى ومن حولها akka Qur'aana kanaan warra Makkaati fi warra naannoo Makkaa jiru bayaadhiyatti mirgaa bita'atti qajeelchituuf sirratti buufne, azaaba Rabbiitiin sodaachiftee yoo qeebaluu baatan. أم القرى jechuun haadha gandootaa jechuu. Haati gandootaa Kacbaadha, waan isiin mana dura dursoo lafarratti ijaarame taateef. والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به warri guyyaa qiyaama'aa, guyyaan qiyaama'aa ni dhufaa dhugo oomsu, Qur'aanatti ni amana. وهم على صلاتهم يحافظون warri aakhiraa dhugo oomsu salaata isaanii ni tiifatan. Qixaaxa yoo salaata dhiisan isaanitti dhufu'uu taa'u soda'aaf jecha. Maaliif? Wanni gabrichi Rabbii guyyaa qiyaama'aa dura dursoo irraa gaafatamu salaata. Yoo salaanni irraa qeebalame, wanni biraatis irraa qeebalamti. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا eenyu namni nama an ergamaa Rabbiiti je'ee hijiba Rabbirra kaayirra cubbuu dalage? Kan Rabbiin isan ergin namni isarra cubbuu dalage hin jiru jechuu. أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء takkaa nama Rabbiin Qur'aana narratti buuse je'u kan Rabbiin waa takka isarratti hin buusinirra eenyu namni cubbuu dalage? Hin jiru jechuu. ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله takkaa nama Qur'aana akka Rabbiin buusetan buusa je'urra eenyu namni cubbuu yookaa dilii dalage? Hin jiru jechuu. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت odoo warra akkatti cubbuu dalage san hoggaa isaan du'aa ka'an agarte, والملائكة باسطو أيديهم kan malaayikonni tumiinsaf takkaa tumuudhaaf harka itti laattu, أخرجوا أنفسكم lubbuu teessan if keessaa baasa akka fuunu, اليوم تجزون عذاب الهون ar'a azaaba isin xiqqeessu argattanii, بما كنتم تقولون على الله غير الحق sababaa waan haqan tayin Rabbirra keessaniif isaatu nu erge jettanii kan inni isin hin ergin. وكنتم عن آياته تستكبرون kan aayata Rabbitti amanu irraa if guddiftan jettuun malaayikan. Odoo gaafas akka isaan tayan garte, silaa hammeenya haala isaanii ni agarta. ولقد جئتمونا فرادى guyyaa qiyaama'aa hoggaa qabri'ii kaafaman wanni isaanin je'amu kophaa teessan kan namni, horiin, ilmaan keessan isinii wajji hin jirre nutti dhuftanii mitii? كما خلقناكم أول مرة akkuma gaafa dura isin uumnetti qullaa kan kophee hin qabne, kan dhayna hin qabatin. وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم kan waan isinii kennine hunda if duubatti dhiiftan, addunyaa irratti dhiiftan. fedhii teessaniin mal'etti isaanin je'ama. Wamaa naraa ma'akum shufacaa'akum, ammas wanni isaanin je'amu guyyaa qiyaama'aa kana asnaama isinii wajji hin agarru kan nu shafa'a jettan. Alladhiina zacamtum annahum fiikum shurakaa, asnaamota kanneen isin isaan ibaadaa teessan Rabbii wajjiin haqa godhatanii yaaddan ar'a isinii wajjiin hin dhaabbatan. Laqad taqaxxa'a baynakum, wajji jireenyi keessan addaan cite, wa dalla ankum maa kuntum taz'umuun, wanni isin seetan asnaamonni nuuf tolaan isin yaaddan isin duraa dhabame, wanni isin Rabbitti qindeessitan kan akka nabi Iisa'aa, Maryam, shayxaanaa, dhaga'aa, mukaa, sibiilaa, adu'uu, hori'ii waa takka isiniin tolu takkaa isiniin toltu. Isiin isinii toluu dhiisi isin biratti hin argamtu. Inna Allaha faaliqbi, Rabbiin kan firii waan mayrurraa dhoosee takkaayuu baqaysee akka magartu godhu, kan firii lafatti darbatan magarsu, wannawaa, kan killee timiraa dhoosee timira magarsu. Yukhrijul hayya minal mayyit, Rabbiin kan waan du'aadharraa waan jirtuu baasu, akka nama bishaan namarraa bayu du'aadharraa uumu'uu, akka killeedharraa waan bararu uumuudhaa, akka foon du'aadharraa raammoo jirtuu uumuudhaa. Wa mukhrijul mayyiti minal hayy, Rabbiin kan waan duutuu waan jirtu irraa uumu sun akka bishaan namni irraa uumamu du'aa nama jiraadharraa baasu'uuti takkaayuu uumu'uuti, akka khillee duutuu lukku'urraa baasu'uuti takkaayuu uumu'uuti. Dhaalikumullah, kan waa magarsee waa jiraachisu Rabbii tokkicha. Fa'annaa tu'fakuun, duuba itti amanuu dhiiftanii eessa oriitan odoo ragaan iimaanatti isin kaasu argamee jiruu yookaa isinii mul'atee jiruu? Faaliqul isbaah, Rabbiin kan dukkana baqaysee ifaa ganamaa yookaa bariisa'aa fidu. Waja'ala alleyla sakanaa, Rabbiin kan halkan waytii keessatti dalaga irraa hara baafatan godhe. Washamsa walqamara husbaana, kan adu'uu fi ji'a waan wayti'iin beekan godhe, kan aduun baatee dhiyuun yookaa lixuun guyyaa nuu himtu, kan baatin baatee guddattee eegasii xiqqaattee ammas bayuun baatii beeysiftu. Adu'uu fi jiini hisaaban deeman jechu. Dhaalika taqdiirul aziiz, akkanatti waan dubbanne hunda uumee oofuun dalagaa Rabbiiti, Rabbii waa takka isan injifanne, al-aliim, kan waa hunda beeku, kan wallaalli isaan hin malle. وهو الذي جعل لكم النجوم، ربين إسا أرجي إسنيف أومه، لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر، akka urjii saniin khara'atti qajeeltaniif. Hoggaa dukkana halkanii keessa isinii yaa'u karaa baddan takkaa dukkana bahar keessa isinii markabaa yaa'u yoo karaa baddan urji'iin karaa qajeeltan. Qad fassalna al-aayaati dhugumaan alaamaa yookaa milikkata dandeeytii teenyaa adda babaafnee himne. Liqawmin ya'lamuun warra aylifatuuf yookaa warra dubbii Rabbii dhagayee gorfamuuf. Darsiin addeeysaa qur'aanaa tan 104. وهو الذي أنشأكم ربين إسا إسن أومه من نفس واحدة لبو تكت إرا يوكا نما تكرا إسن أومه سن نبي آدمي فمستقر إسن إرا نما قراها داكيستا أتجرا ومستودع أما اللي إسن إرا نما ضد أبآك keessa taa'utu jira. Akkana jechuun ilmoo namarraa kan dudda abba'aatii bayee gadaameysa haadhaa keessa bu'ee achi hanga taa'u taa'ee eegasii dhalatuutu jira jechu. Qad fassalna al-aayaati liqawmin yafqahuun dhugumaan ragaa dandeenyaa warra waa beekuuf addeessine. وهو الذي أنزل من السماء ماء ربين إسا روبة روبسي بشان سم إرا بوسي فأخرجنا به نبات كل شيء دوب روب سنين وميرهند مجرسنه فأخرجنا منه خضرا كان وان ميرسن الرا مير مجرو بافني نخرج منه حبا مير مجرو سنرا فري بافني تكايو بافنو متراكبا فري توت والقبات التيسو تكك أمدئي مشنقا ومن النخل من طلعها قنوان akkasuma nakhli irraa daraaraa isarraa gur'uu timiraa baafna. Xalci jechuun daraaraa timiraati. Qinwaan jechuun gur'uu timiraati. Daaniya kan walitti dhidhiyaatu tuuttee. Wajannaatin min a'naab ammallee kan rooban masnoo inabaa magarsinu. والزيتون والرمان والزيتون والرمان ammallee kan zaytuuna fi rummaana magarsinu. مشتبها kan baalan wal fakkaatan. وغير متشابه kan firiin isaanii wal hin fakkaanne. انظروا إلى ثمره إذا أثمر mee hoggaa dura firiin isaa baatu laala akkam jira. وينعه ammas mee hoggaa inni bilchaate laala akkam taya. إن في ذلكم لآيات waan dubbanne keessa ragaa tokkummaa rabbiititu jira. لقوم يؤمنون warra rabbitti amanuuf. وجعلوا لله شركاء الجن kuffaarri jinnii rabbiif shariika godhan. Waan jinniin jettu waan jinniin isaanin jettu dhagayanii muka ibaadanii taabota ibaadanii dhagaa gabbaranii. وخلقهم Odoo Rabbiin jinnii uumee jiruu mee akkamiin wanni inni uume isatti qindeeffamti? وخرقوا له بنين وبنات بغير علم. Ormi kuffaaraa ammas Rabbiin ilmaan dhiiraa dhala'aan qaba je'aniiti kijiban, waan beekomsa itti hin qabne kan ayliin seen. Kharaquu jechuun kijibaan waan hin jirre Rabbitti irkisu. Namicha Uzayri je'amu ammallee Iisan ilma Rabbiiti je'anii, malaayikan dubra Rabbiiti je'anii kijiba Rabbitti irkisan. Subhaanahu wa ta'aalaa ammaa yasifuun. Rabbiin waan kuffaarri je'u kanarraa qulqullu. Ilmoo qabaatun waan isaan hin malle. Badiicu samaawaati wal ard. Rabbiin kan sami'ii dachii uume, kan wahiin hin gargaarsifatin, kan waa takkatti hin haajamne. Annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba. Rabbiin jaartiin qabu akkamitti ilmoo qaba? Wanni jaartii fuudhanii cinqii isi irraa dhuftu ba'atu'utti nama geeysu haaja ilmoo eega du'anii namarraa haftu, takkaa yoo dullooman nama gargaartu irraa argatu'uu haajamanuu, waan biraatii je'anii itti haajamanuu. Ammoo Rabbiin dureeysa waa takkatti hin haajamne akkamitti ilmoo qabaa yaadan, takkaayuu yaaddan? وخلق كل شيء. Rabbiin kan waa hunda uume. Duuba kan uume fi kan uumame akkamitti wal qixxaata yookaa walitti qindaaya? وهو بكل شيء عليم. Rabbiin kan waa hunda beeku, kan waa takka isarraan dhokan. ذلكم الله ربكم. Inni akkasitti isinii tilmaamne yookaa wassafne sun Rabbii keessanii beekaa. لا إله إلا هو. Kan isa malee Rabbiin biraa hin jirre. خالق كل شيء. Kan waan argame hunda uume. فاعبدوه. Isuma ibaada yookaa gabbara. Isaatu gabbaruu haqa godhataa. وهو على كل شيء وكيل. Isaatu waa hundarratti wakiila. Isaatu wahayyuu tiisaa. لا تدركه الأبصار. Ijji Rabbin agartu addunyaa tanarratti. Ammoo aakhiraatti mu'minni Rabbii ifii ni arga. Akkaataa itti argan beekuu kan hin dandeenye. وهو يدرك الأبصار. Rabbiin ija hunda argaa. Ijji isarraa dhokattu hin jirtu. Rabbiin ija hunda isaatu uume. Ijji isarraa dhokattu hin jirtu. Ammoo ijji isan gartu addunyaa tanarratti waan Rabbiin addunyaa irratti akka isa agartu'uuf isiin uuminiif jecha. Ijji namaa waan hunda arguu hin dandeessu. Mee ijji qilleensa waan inni sossoosu malee isa arguu hin dandeenye, isa arguu hin dandeenye. Tan lubbuu waan isiin dalaydu arguu malee isii ijaan arguun dandeenye Rabbii isii uume agartii? Ammoo aakhiraatti ijji humna biraa Argatteeti Rabbii isii uume Rabbii isi'ii akkanaa fi akkanaan mal'etti agarti. Argaa saniin qananiiti. Ijji Rabbi agartu waan inni ta'e hin beeytu. Ammoo Rabbiin ija ni argaa waan isiin taate ni beeka isaatu uume akkamiin irraa dhokatti. Wahuwa al-laxiifu al-khabiir. Rabbiin kan warra isa sodaatuuf rahmata godhu kan waan gabroonni isaa ta'e hunda keessa beeku. Darsiin قد جاءكم بصائر من ربكم. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, ummata keetin akki jettu: wanni karaa haqaa isin garsiisu Rabbii keessanirraa isinii dhufte. فمن أبصر فلنفسه. Duuba namni waan Rabbirraa isaa dhufe argee isaan qajeele, nafsuma isaatiif qajeele. Waan faayidan qajeeluu isaa isumaaf deebituuf jecha. ومن عمي, namni waan gorsaa kan Rabbirraa isaa dhufe arguu didee isaan qajeeluu dhiisee jallate, فعليها, nafsuma isatti badii dalage. Waan dalagaan takkaayuu balaan jallina isaa isumatti deebituuf jecha. وما أنا عليكم بحفيظ. Dalagaa teessan an dalagaa teessan eegu'uu hin ergamne. Wannin ergameef isin qajeelchu'uufi ji'iin. وكذلك نصرف الآيات. Akkasitti waan karaa nama qajeelchu addeessina akka ummanni kee isaan gorfamu'uuf jecha. وليقولوا درست. Ammallee akka booda keessa ormi kuffaaraa kitaaba warra dur qara'eeti takka qaraatee waan jettu kana fide siin je'aniidhaaf Qur'aana kana sirratti buufne. ولنبينه لقوم يعلمون. Ammallee wanni buufneef akka warra aylii qabuuf Qur'aana kana addeessinu'uufi, warra karaa haqaa beekee itti dalaguuf. Warri Tawraat Nabi Muusa irratti buufame dhuga'aan beeku akka Qur'aanni waan Rabbiin Nabi Muhammad irratti buuse ta'e ni beeka. اتبع ما أوحي إليك من ربك. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, waan Rabbirraa sirratti buufame jala deemi, waan Qur'aanni je'utti dalagi, diinaa Rabbii, diinaa Rabbii tokkichaa qabadhu. لا إله إلا هو. Isa malee Rabbiin biraa hin jiru. Isa malee kan waa uumu hin jiru. Isa malee namni waa takka namaa godhu, kan waa nama godhu hin jiru. وأعرض عن المشركين. Warra Rabbitti waaqindeessurraa fagaadhu, itti dhiisi. Dalagaan isaanii yaadan sin ajjeesin. Isaan warra jallatee badee. ولو شاء الله, odoo Rabbiin kheyrii isaaniif fedhe, ما أشركوا, silaa Rabbitti waan qindeessanii hin kafaran. وما جعلناك عليهم حفيظا. Orma kuffaaraa dalagaa isaanii eegii isaan qixaaxi jennee itti sin ergine. Namni isaan qixaaxu Rabbii. وما أنت عليهم بوكيل. Ati wakiila takkaa wabii isaanii taatee Iimaanatti isaan hin gidditu yookaa hin dirqitu. Walaa tasubbu alladhiina yad'uuna min duunillaah waan kuffaarri gabbaru hin arrabsinaa. Fayasubbu Allaha cadwan bighayri cilm yoo isin waan isaan gabbaran arrabsitan isaanis Rabbi wallaalan roorro'oon arrabsanii mukni yookaa sanamni isaan gabbaran arraba haqa godhataa ammoo Rabbiin waa hunda uume guddisuu haqa godhataa wallaalaf Rabbi arrabsanii isaan duratti waan isaan gabbaran hin arrabsinaa. Kadhaalika akkuma orma kana dalagaa isaanii itti bareechine zayyannaa likulli ummatin camalahum ummata hundaaf dalagaa isaanii hamtuu taatuu toltuu taatuu itti bareechinee dalagan. Summa ilaa rabbihim marji'uhum eega du'anii hundi isaanii gara Rabbii isaaniti deebi'an. Fayunabbi'uhum bimaa kaanuu ya'maluun duuba Rabbiin namuufuu waan inni dalage himee namuufuu waan inni dalage irratti jazaa galchaaf. Toltuu jannataan. Hamtuu azaaban. Wa'aqsamuu billaahi jahda eymaanihim kuffaarri makkaa kakuu jabduu kakatan la'in jaa'athum aaya yoo mu'jizaan nuti barbaanne nuu dhufte la yu'minunna bihaa itti amanna je'aniiti kakatan mu'jizaan isaan barbaadan biyya makkaa goggoyduu san masnoo godhee lagootii keessa isaanii yaasu gaara biyya isaanii ziqiya isaaniif godhuu fa'aa fi waan biraati nabi Muhammad irra barbaadan yoo akkas nuu goote sitti amanna je'anii kakatanii duuba rabbiin akki je'een Qul innamal aayaatu cinda Allah wanni orma kaafiraatin jettu mu'jizaa fiduun Rabbi bira jirtii isaatu waytii fedhe akka fedhetti fidaa wamaa yushcirukum maaltu isin beeysise yoo mu'jizaan sun yoo mu'jizaa san argan ni amananii isin hin beeytan jechu. Annahaa idhaa jaa'at laa yu'minuun isaan odoo mu'jizaan isaan barbaadan itti dhuftee arganii hin amanan waan kufriin isaanitti muramteef wanuqallibu af'idatahum qalbii isaanii haqarraa gara galchinaa hayni isaanii hin mul'atu takkaa hin galu wa absaarahum ija isaanitis haqarraa gara galchinaa homaan argan ittin amanan Kamaa lam yu'minuu bihi awwala marra akkuma aayatoota san dura buufametti hin amanin yoo amanuu baatan maaltu isin beeysise hin beeytan jechu wanadharuhum fi xughyaanihim jallina isaanii keessatti isaan dhiifna ya'mahuun haa jallina keessa dhama'anii naannawanii waan isaan jallina maraxataniif takkaa filataniif jecha. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة odoo orma kuffaaraa sanirratti malaayikaa buufnee isaanitti ergine وكلمهم الموتى ammas odoo ormi du'ee qabrii jiru akka ati ergamaa kiyya taate isaanii hime akka tanaan dura namni du'e akka ati ergamaa kiyya taate ragaa haasii bayuu je'anii sirra barbaadanitti وحشرنا عليهم كل شيء ammas odoo waan addunyaa tanarra jiru hunda orma kuffaara irratti walitti qabnee qubulaa tuuta tuutan duuba isaan duratti wanni Rabbi uume sun hundi akka ati ergamaa Rabbii taate ragaa sii baate ما كانوا ليؤمنوا ormi kuffaaraa sun hin amanu qishna'aafi mucjizaa akkanaa nu garsiisi ni amannaa je'anii sirra barbaadan malee isaan warra amanu hin taane إلا أن يشاء الله nama Rabbiin amanuu isaa fedhe malee inni ni amana ولكن أكثرهم يجهلون haa tayuu irra hedduun isaanii akka waan Rabbiin fedhe malee waa takkalleen hin taane hin beekan ni wallaalan. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا yaa ergamaa kiyya Muhammad akkuma warra Makkaa xilaata kee goone nabiyyuma si dura dabre hundaafuu xilaata goonee jirra. شياطين الإنس والجن jallataa namaati fi kan jinni irraa يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول kan gariin isaanii garii isaanitti dubbii hamtuu himu غرورا waljaynoomsanii mu'mina miidhu'utti wal kaas'uu jecha. ولو شاء ربك ما فعلوه Rabbiin kee odoo fedhe silaa dubbii hamtuu san walitti odeessanii akkas hin dalagan. فذرهم وما يفترون duuba ati orma kuffaaratii fi waan isaan dalagan san itti dhiisi si yaachisin hanga amriin Rabbirraa si dhuftutti. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة wanni orma kuffaaraa wanni ormi kuffaaraa kijiba dhugaa fakkeessanii walitti odeeysaniif akka qalbiin warra aakhiraattin amaninii gara waan isaan je'anii jallattuufi. أفئدة jechuun qalboota jechu qalbi. وليرضوه ammallee akka waan isaan je'an jaalatani'iif وليقترفوا ما هم مقترفون ammallee wanni isaan kijiba walitti odeessaniif akka dilii isaan dalagan san dalaganii sababaa saniin qixaaxamani'iifi. يقترفون jechuun dalagan jechuu. Ormi kuffaaraa Nabi Muhammadiin nama nuufii si jiddu'utti firdii godhu nuu godhi je'anii gaafannaan Rabbiin aayata as deemtu tana buusee Nabi Muhammadiin akki je'e: أفغير الله أبتغي حكما akki isaanin jettu si Rabbi maleedhan nama naafii isin jiddu'utti firdii godhu barbaaddadhaa? وهو الذي أنزل إليكم الكتاب odoo innumti qur'aana isinii buusee jiru مفصلا qur'aana haqaa fi baaxilli isaan Adda baafame. Walladhiina aataynaahumul kitaaba, warri kitaaba Tawraat je'amu ammallee kitaaba Injiil je'amu isaanif kennine, kan akka Abdullaahii ibnu Salaami fi ashaabota isaa ammallee mootii Habasha'aa, ya'lamuuna annahu munazzalun min rabbika bilhaqq, Akka Qur'aanni haqaan Rabbii keetirraa buufame ni beekhanii. Falaa takuunanna minal mumtariin, warra Qur'aana kana Rabbiin buusuu shakkurraa hin tayin. Qur'aana Rabbumaatu buuse. Watammat kalimatu rabbika, Dubbiin Rabbii keetii guutamte, firdiin isaa baate, sidqoo waan isiniifan godha je'e dhugo'oomsa'aa yookaa dhuga'aan, wa'adlaa qixxumma'aan, kan firdii isaa keessa miidhan hin jirre. Laa mubaddila likalimaatihi, namni waan inni mure jirjiiru hin jiru. Wahuwa samii'ul aliim, Rabbiin kan waan je'amu hunda dhagayu, kan waan dalagamu hunda beeku. Wa in tuxic akthara man fil ard, irra hedduu warra addunyaa tanarra jiruu yoo dubbii isaanii dhageesse, isaan orma kuffaarati, yudilluuka an sabiilillaah, karaa Rabbirraa si jallisan. In yattabi'uuna illa dhann, warri waan Rabbiin ajjeese nyaatu uutu waan isin gorraatan nyaatu irra haqa je'ee siin falmu siin falman. Ammallee warri Rabbii tokkicha ibaadu irra sanama yookaa taabota hedduu ibaadu'uutu haqa je'ee siin falmu takkaa siin falman, seeyinsa badaa jala deeman malee hubantii hin qaban. Wa in hum illaa yakhrusuun, wanni isaan je'an kijiba malee waan biraatii miti. Yakhrusuun jechuun ni kijiban jechu. Inna rabbaka huwa a'lamu man yadillu an sabiilihi, Rabbii keettu nama karaa isarraa jallate akkaan beeka. Wa huwa a'lamu bilmuhtadiin, ammallee isuma kan nama karaa isaa qajeele akkaan beeku. Fakuluu mimmaa dhukira ismullaahi alayhi, waan hoggaa gorra'an maqaa Rabbii dhawanii gorra'an nyaadhaa, in kuntum bi'aayaatihi mu'miniin, yoo kan aayata Rabbitti amantan taatan. Wamaa lakum allaa ta'kuluu mimmaa dhukira ismullaahi alayhi, maali wanni isin argattan kan waan maqaa Rabbiitin qalame yookaa gorra'ame nyaatu irraa isin dhoowwu? Waqad fassala lakum maa harrama alaykum, odoo Rabbiin waan isinirratti haraam godhe isinii adda babaasee jiruu, sun waan ifiin du'e, dhiiga, foon karkarro'oo faadha. Illaa maxxurirtum ilayhi, yoo waan ifiin du'e nyaatu'utti kan giddamtan taatan malee, waan biraa kan nyaattan dhabdanii, gaafas waan ifiin du'erraa hanga lubbu'uun if jiraachiftan nyaatun ni gaya, sinqeeffatulleen ni gaya. وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم، irra hedduun namaa waan nafseen isaanii jaalattu halaal godhaniiti waan isiin jibbitu haraam godhanii karaa Rabbirraa jallatanii namallee jallisan. Beekkomsaan mal'etti. Inna rabbaka huwa a'lamu bilmu'tadiin. Kan nama badee balleessee karaa rabbirraa baye beeku rabbuma rabbuma keeti. Isumaatu akkaan beekaa hundaafuu jazaa galchu'uu taa'a. Darsiin 140 وذروا dhiisaa ظاهر الإثم dilii mul'attu'uu fi وباطنه ammallee dilii dhokattuu hin dalaginaa. إن الذين يكسبون الإثم isaan dilii dalagan warri dilii dalagu سيجزون بما كانوا يقترفون jazaa waan dalaganii qixaaxa isaa aakhiraatti mudatu'uuf taa'an yookaa argatu'uuf taa'an. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه waan maqaa rabbiitin hin gorra'amin hin nyaatinaa kan akka waan ifiin du'ee takkaa waan hoggaa gorra'an maqaa jinni'ii fa'aan gorra'ame hin nyaatinaa. Waan maqaa rabbin tayiniin gorra'ame nyaatun hin gayu. Waan ifiin du'ellee nyaatun hin gayu. Ammoo waan namni islaamaa gorra'e nyaatun ni gaya. Maqaa rabbii dhawuu dhawuu baatuu waan maqaa waan akka jinni'ii mukaa yookaa maqaa namaa hin dhawiniin hoggaa gorra'u. وإنه لفسق waan maqaan maqaa rabbii hin tayin irratti dubbatame irratti dubbatamee gorra'an nyaatun karaa rabbirraa bayu. وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ormi shayxaanaa orma aanaa isaanii kuffaaratti mala jallaa odeessan ليجادلوكم akka baktii nyaatun ni gaya je'anii isiniin falmaniif jecha. Waan waaqni qale nyaatu'uutu waan namni qale nyaatu irra caala je'anii. وإن أطعتموهم duuba yoo orma kuffaaraa san dhageessanii baktiin halaali jettan إنكم لمشركون isinis akkuma isaaniti jallina keessatti isaanin walqixa. أومن كان ميتا si namni sababaa rabbitti kafaru'uutiin qalbiin isaa duutee dukkanti kufri'ii isa jaamsite فأحييناه duuba eegasii karaa qajeello'oo isa garsiifnee isa jiraachifnee وجعلنا له نورا يمشي به في الناس ifaa qabatee nama keessan deemuu dandayu isaaf goone karaa haqaa isa garsiisu'uun ifaan sun islaama. كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها namni sun akka nama dukkana keessa jiruu kan dukkana sanirraa hin baaneti akkas tayaa namni sun kaafiraa hin tayu jechu. Mu'minni rabbiin haqa agarsiise fi kaafirri haqan beeyne akka tokkoo miti jechu. كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون akkuma iimaanni orma islaamatti bareeffamee qabatan kufri'ii fi diliin orma kuffaaratti bareeffamtee. qabatan. Tanaaf jecha dukkana kufri'ii keessa taa'an. Namni kuffaaratti dalagaa isaanii bareeche shayxaana kan waan hamtuu gaarii isaanitti fakkeessu. Wakadhaalika, akkuma kuffaara Makkaa matoota warra Makkaa goone, jacalnaa fi kulli qaryatin akaabira mujrimiiha, biyya hunda keessatti warra badaa nama gurguddaa goone, liyamkuruu fiiha, akka biyya balleessaniif yoo kafaran takkaa Rabbi moroman, diinaa islaamarraa nama dhoowwu'uun cubbuu dalagu'uun. Wamaa yamkuruuna illaa bi'anfusihim, matootin biyyaa tan karaa Rabbirraa nama dhoowwu'uun biyya balleessite sun dalagaa isaanii saniin ifuma balleessan malee nama biraatii miti. Waan qixaanni hamaan sababaa saniif jecha isaan eeggatuuf jecha. Wamaa yash'uruun, isaantu quban qabne malee. Wa'idhaa jaa'athum aaya, hoggaa mucjizaan nabi Muhammad ergamaa Rabbii tayuu beeysiftu orma Makkatti dhuftee ijaan argan, qaaluu lan nu'mina, wanni isaan je'an ittin amannu, hin dhugo'oomsin, hattaa nu'taa misla maa uutiya rusulullah, hanga wanni akka ergamoonni Rabbii argatanii nuu kennamtutti. Akkana jechuun isaanii yoo Rabbiin akka ambiyoota ergetti nu ergee Qur'aana nurratti buuse malee hin amannu jechu. Nuutu Muhammadirra horii heddommaataa, ammallee nuutu umrii isarra dheerataa. Duuba Rabbiin akki orma kuffaaratiin jedhe: Allahu a'lamu haythu yaj'alu risaalatah, Rabbiitu ergaa isaa bakka kaayu beeka. Nama isa erguun malu, nama isa ergu'uun malu Rabbiitu beekaa, isin hin beeytan. Sayusiibu alladhiina ajramuu sagaarun cinda Allah, warra dilii yookaa cubbuu dalage xiqqeenyi Rabbi biraa itti bu'uudhaaf jiraata. Sagaarun jechuun xiqqeenya jechuu. وعذاب شديد بما كانوا يمكرون، ammallee azaaba jaba'aatu isaan tuquudhaa jiraata sababaa isaan Rabbitti balleessaniif. فمن يرد الله أن يهديه، Rabbiin nama qajeelchuu fedhe، يشرح صدره للإسلام، jaalala islaamatiif qoma isaa bana, ifaa qalbii isatti darbee akkasitti waan islaamni dhufeen qeebala. ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا، ammoo Rabbiin nama jallisuu fedhe qoma isaati dhiphisa, حرجا، dhiphoo jabduu qoma isaa dhiphisa takkaayuu rakkisa, hanga iimaana qeebaluun itti ulfaattu takkatti. كأنما يصعد في السماء، itti ulfaatuu keessa islaama qeebaluun akka waan samii horu'uu ol hiixatuuti itti fakkaata. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون، akkasitti Rabbiin warra isatti amanuu diderratti shayxaana moosisa takkaayuu azaaba isaanirra kaaya. Rijz jechuun azaaba yookaa shayxaana. Rabbi najaa irraa nu haa baasu. Darsiin 140. وهذا صراط ربك مستقيما. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, wanni ati irratti jirtu kun karaa Rabbii diriiraa jannatatti nama geessu. قد فصلنا الآيات, dhugumaan aayatoota karaa haqaa nama garsiiftu addeessinee jirra. لقوم يذكرون, warra waan Rabbiin je'uun gorfamuuf. لهم دار السلام عند ربهم, warra waan Rabbiin je'uun gorfamu, warra waan Rabbi je'u dhagayuuf mana nagayaatu Rabbii isaanii bira isaanii jira. Sun jannataa kan waan fedhan hunda keessatti argatan. وهو وليهم, Rabbiin aanaa isaanii kan harka isaan qabee jannataan isaan gayu. بما كانوا يعملون, sababaa waan gaarii isaan dalaganiif jecha Rabbiin isaan guddise. ويوم يحشرهم جميعا, guyyaa Rabbiin waan uume hunda walitti qabu dubbadhu. يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس, kan orma shayxaanaa kan nama jallisuun, yaa shayxaanota nama jalliftanii heddommeeyfattan je'amu. وقال أولياؤهم من الإنس, kan warri shayxaana dhagayee jallate je'u, ربنا استمتع بعضنا ببعض, yaa Rabbii keenya, gariin keenya nuti ilmaan Aadam garii keenyatti fayyadameeti waan inni je'u dhagayee jallate. Nuti ilmaan Aadam waan hamtuu shayxaanni nutti bareeche dalayneeti jallannee. وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا, akkanatti yaa Rabbii keenya, waytii ati nuu qabde geenye. Sun guyyaa qabri'ii ka'iinsatii. Akkana je'aniiti badii isaanii arganii odeessanii sheenayan. قال النار مثواكم, duuba Rabbiin warra shayxaana dhagayee kafare saniin akki je'e: ar'a manni keessan ibidda keessa qubatu, isaan gubatu. خالدين فيها, kan zalaalamii mana ibiddaa san keessa taa'an takkaayuu teessan, kan irraan baan, kan hin duun. إلا ما شاء الله, nama Rabbiin fedhe malee. Namni kafaree sababaa saniin azaaba seene irraa hin bayu. Namni eega azaaba seenee bayu nama mu'minaa kan cubbuu dalage. Inni eega hanga cubbuu isaa gubatee azaabarraa baya. Ammoo kaafirri abaduma ibiddarraa hin bayu, hanga mana ibiddaa tokkorraa tokkotti dabru malee. إن ربك حكيم عليم, Rabbiin kee kan waan hikmaa qabu dalagu, kan namuufuu waan inni haqa godhatu kennu, kan haala namuutuu beeku. وكذلك, akkuma ilmaan Aadamii fi ilmaan shayxaanaa akka walirraa fayyadaman goone, نولي بعض الظالمين بعضا, garii warra cubbuu dalaguu garii isaanirratti moosifna. بما كانوا يكسبون, sababaa isaan waan hamtuu dalaganiif. Tanaaf jecha namni nama miidhu nama isa miidhu hin dhabu. Kan isarra jaba'aa. Tanaafan walaloo gorsa jaalalle'ee keessatti akkana jedhe. Sirrii tee dhoyfadhuu hangamuu jibbituu naman tuffatinii hangamuu jabaattuu yoo ar'a jabaattee boru ni laafattaa jab'aa sitti dhufaa hoggaasan laalattaa. Yaa ma'ashara aljinni wal ins yaa orma jinni'ii yaa ilmaan namaa alam ya'tikum rusulun minkum jarri rabbiin isinirraa maraxee yookaa filee isinitti erge karaa rabbii isin qajeelchu'uu jecha isinitti hin dhufne yaqussuuna alaykum aayaatii kan diinaa keenya isin barsiisan kan waanan an buuse isinirratti qara'an wayunziruunakum liqaa'a yawmikum haadha kan guyyaa qiyaama'aa kana argu'uuf teessan je'anii isin sodaachisan isinitti hin dhufne je'aniiti kuffaara jinni'iiti fi kuffaara namaa gaafatan guyyaa qiyaama'aa qaaluu shahidnaa calaa anfusinaa ee yaa rabbii keenya nutti dhufan diinaa nu barsiisan je'aniiti ifitti masakkaran ragaa ifitti bayan وغرتهم الحياة الدنيا ربين أكجئ أرم كفاراسا jiruu addunya'aatu dagee gowwoomanii takka gowwoomsee amanuu dhoowwe takka amanuu oolan وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين دوب إسان آخر أتي أكا الدنيا الرتي كفرا رجاء في التبيان ذلك وان ربين أنبياء إرجي خراهك آ إسا برسيسوف أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم waan rabbiin kee kan biyyootatti balaa buusu hin tayiniif sababaa dilii isaan dalaganiif wa ahluhaa gaafiluun kan warri biyyoota sanii ifirraa quban qabne kan odoo anbiyaa isaanitti ergee karaa bada'aa fi tolaa addaan hin baasiniif balleessu hin tayiniif jecha. Rabbiin yoo ummata tokko balleessuu fedhe dura nama isaan qajeelchu isaanitti erga. Duuba yoo karaa isaa eehamuu didan balaa itti buusa. Walikullin darajaatun mimmaa camiluu namuu waan dalagerraa jazaa yookaa galata argata. Hamtuu taatuu toltuu taatuu namuu wama facaafate murata takka haammata. Wamaa rabbuka bighaafilin ammaa yacmaluun rabbiin kee kan waan gabroonni isaa dalagu dagatuu miti. Warabbuka alghaniy rabbiin kee dureessaa gabrootan isaati fi ibaadaa isaanittin haajamu isaatu uumee isaatu qaba akkamiin isaanitti haajama. Dhurrahma rabbiin kan gabrootan isaatif rahmata godhu tanaafuu karaa jannataa isaan qajeelche anbiyaa itti ergee in yasha'a yudhibkum yaa warra jallate rabbiin yoo fedhe isin dhabamsiiseti wayastakhlif min ba'dikum maa yashaa eega isin dabartanii bakka teessan waan fedhe takkaa nama biraa fida kamaa ansha'akum min dhurriyyati qawmin aakhariin akkuma ilmaan Ummata biraa kan dabrerraa isin uumee isin hambise. Rahmata isinii godhu'uuf. Innamaa tuu'aduuna la'aat. Wanni Rabbiin ni dhufti je'ee isinii odeesse dhufu'uuf taa'aa takkaayuu teessi shakkiin hin jiru. Guyyaan qiyaama'aa ni dhufa qabri'ii ni kaafamtan. Rabbiin waan dalaydanirraa isin gaafata. Kun waan shakkiin qabne waan shakkiin keessa hin jirre. Wamaa antum bimucjiziin bakka azaaba jalaa itti baatan hin qabdan darsiin 145soodhaa hangan. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم يا إرجماخي يا محمد أمتك كان ست كفرين أكجت يا جرن مي إيغا وانا إسنين جئ ددني إيغا وانا إسنين جئ ددا أكما اتجرتنت دلقا إني عامل أنس akkuman jiruttan dalagaa. فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار mana aakhira'aa keessatti nama milkaayu'uu taa'u nuhi moo isinii beeku'uuf jiraattanii takkaayuu teessanii. Innahu laa yuflixu alzaalimuun waa takka beekaa tonni warri rabbii isaanii moromu hin milkaayu. وجعلوا لله مما ذرأ ormi kuffaaraa warri rabbi moromu waan rabbiin uume min alharth midhaan qotatanirraa wal an'aami hori irraa yookaa beeylada'arraa nasiiban qooda rabbiif godhan midhaani fi hori irraa waa maqaa dhawanii kun kan rabbiiti je'an kan waan san waan san keessumma'aa fi deega'aaf kennan waan rabbiif qodhan san keessumma'aa fi deega'aaf kennan akkasuma midhaani fi hori irraa sanamaaf yookaa taabootaaf waa qoodanii waan qoodan san warra isa khaddamuuf kennan warra taabota khaddamuuf kennan. فقالوا هذا لله بزعمهم wanni isaan akka yaada isaanitti je'an wanni kun kan rabbiiti kan waaqati. وهذا لشركائنا ammoo kun kan sanamaati taabotaati kan waan rabbii achitti gabbaraniiti je'anii addaan fooyan waan qaban midhaani fi hori irra. فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله duuba wanni isaan sanamaaf yookaa taabotaaf qodhan gara rabbii dabruu ittin dhiisan. وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ammoo wanni rabbii qodhan takkaa qoodan gara sanamaa dabruu itti ni lakkisan. Ma'naan kanaa yoo wanni sanamaaf qodhan waan rabbiif qodhanitti makamte wanni sanamaa akkamiin gara rabbii dabra je'aniiti gara rabbii dabruu dhoowwanii ammoo yoo wanni rabbiif maqaa dhawan wanni rabbiif qodhan yookaa qoodan gara waan sanamaaf qoodanitti dabre hunda taabotaaf dhiisan. Wanni yaadan Rabbiin dureeysaa waan gara sanamaa yookaa taabotaa dabrettin haajamu jechu. Tanaaf jecha wanni Rabbiif qoodamee fi wanni sanamaaf qodhan yoo walitti makamte hunda isi'ii warra sanama yookaa taabota khaddamuuf kennan. Saa'a maa yaxkumuun yaa hammeenya firdii isaanii sun dubbii dabarsine sanii. Firdiin tun waan shayxaanni isaan qabsiisee isaan jallise. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم Akkuma shayxaanni karaa jallaa dubbannee dabarsine orma kuffaaratti bareeche ammallee ilmaan isaanii ajjeesuu isaanitti bareechee ilmaan isaanii ajjeesan keessattuu dubra jiraa awwaalanii wanni isaan ilmaan isaanii ajjeesaniif waan isaan nyaachifnu hin qabnu'uuf ammoo wanni dhalaa isaanii jiraa awwaalaniif gumnaafaa taateti qaanii nutti dhaqqabsiifti'iifi kun hundinuu waan shayxaanni itti isaan ajajee itti bareeche liyurduuhum wanni shayxaanni yookaa ormi jinni'ii waan dubbanne kanatti isaan kaasef takkaayuu ajajeef badi'itti isaan darbu'uufi waliyalbisuu alayhim diinahum ammas akka diinaa isaanii itti wal fakkeessaniif haqaa fi baaxila isaan addaan wallaalchisanii walaw shaa'a Allahu maa fa'alu odoo Rabbiin dalaguu dhabuu fedhe silaa waan san hin dalagan haa tayuu waan Rabbiin fedhe malee waa takkalleen hin taatu Rabbumaatu dalaguu isaanii fedhee san dalagan waan isaan jallina san filataniif fadharhum wamaa yaftaruun orma kuffaaraa sanii fi balleeysaa isaan itti jiran itti dhiisi guyyaa isaan qixaaxamantu dhufu'uu jiraata. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء Ormi kuffaaraa sun ammas wanni je'e horii kanaa fi ooyrun tun dhoowwamtu'u yookii haraami nama nuti feene malee nam tokkolleen hin nyaatu bizacmihim yaada isaanitiin kan Rabbiin haraam hin godhin وأنعام حرمت ظهورها ammas horiin gariin kan duddi isaa orma kuffaaraa biratti haraam godhameetu jira kan hin yaabbanne kan hin fe'an kan akkanumaan gadhiisanii bakka feete takkaa bakka fedhe deemee dheedu. وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها ammas horiin gariin kan hoggaa gorra'an maqaa Rabbii dhawanii hin gorraane kan maqaa sanamaa yookaa taabotaa takkaa maqaa mukaa dhawanii gorra'antu jira. Iftiraa'an alayhi Rabbiitu kana dalagaa nuun je'e je'anii kijiba Rabbirra kaayu'uuf. Sayajziihim bimaa kaanuu yaftaruun duuba Rabbiin sababaa isaan kijiba irra kaayaniif jecha Waan isaan dalagan kanarratti isaan qixaaxu'uu jiraata. وقالوا ما في بطون هذه الأنعام ormi kuffaaraa sun ammas akki je'e wanni garaa horii sanamaaf takkaa taabotaaf qodhanii keessa jiru yoo isaa jira'aa dhalate khaalisatun lidhukuurinaa dhiira teenyaf halaali nyaatun isaanif gaye isaan qofaaf wa muharramun alaa azwaajinaa ammoo dhalaa keenyarratti haraami irraa dhoowwaman wa in yakun maytatan yoommoo isaa du'aadhaa dhalate fahum fiihi shurakaa hundi isaanii dhala'aa dhiiran waliin qaban isaan lachuu nyaatuu qaban je'an sayajziihim wasfahum waan isaan je'an kanarratti rabbiin isaan qixaaxu'uuf jiraata innahu hakiimun aliim inni kan xikmaa qabu kan waa hunda beeku قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم warri haqa wallaalaf ilmaan isaanii ajjeese وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله kan waan rabbiin isaanif hire ifirratti haraameysan kijibaan dhugumaan khasaaraman addunyaa aakhiraatti قد ضلوا وما كانوا مهتدين isaan dhugumaan jallatan isaan warra qajeele hin taane darsiin dhibbaa fi afurtamii jaheysoodhaa hangan. وهو الذي أنشأ جنات rabbiin isa masnoo isinii uume معروشات kan wanni lafarra saaru keessa jiru kan akka baaqila'aa bixxiikaa yookaa habhabii وغير معروشات kan wanni lafarra hin saarre kan akka bunaa keessa jiru والنخل والزرع rabbiin isa muka timiraa ammallee midhaan uume مختلفا أكله kan firiin waan sanii bifaa fi dhandhamalle'een adda addaa والزيتون والرمان rabbiin isa zaytuuna fi rummaana uume متشابها kan mukni isaan lamaanii wal fakkaatu وغير متشابه kan dhandhamni isaan lamaanii wal hin fakkaanne كلوا من ثمره إذا أثمر midhaan waan dubbannee hoggaa inni dhale nyaadha وآتوا حقه يوم حصاده midhaan san gaafa murattan takkaa guurattan haqa hiyyeessaa zakkaa tayuu sadaqaa tayuu irraa baasa yookaa irraa kenna harka kudhanirraa harka tokko tayuu yoo kan rooban bilchaate ta'e takka cinaa kurneeysa tayuu yoo kan bishaan itti tooyuu fa'aan obaafamee bilchaate taate takkaayuu ta'e ولا تسرفوا horii keessan akka malee hin baasinaa hunda kennitanii waan isiniif hafu yookaa ilmaan keessaniif hafu if hin dhoowwinaa israafni akka malee horii ifii baasu israafni karaa shayxaanati. Akkuma doyn'ummaan karaa shayxaanaa taate, karaan Rabbii nyaata fi dhugaatii keessatti ammallee kennatu'uu fi dhoowwatuu keessatti wasanaa bayuu dhabu, wahayyuu likki itti dalagu. Innahu laa yuhibbul musrifiin. Rabbiin warra seera yookaa likki yookaa daangaa dabru hin jaalatu, hin fedhu, ni qixaaxa. Wa minal an'aami hamuula. Rabbiin isa horii itti waa fe'atuun mijjaayu kan akka gaalaa isinii uume, kan akka gaalaafaa uume. Wa farshaa, ammallee Rabbiin kan waan itti fe'atuun hin mijjooyne tan akka re'eedhaafaa uume. Kuluu mimmaa razaqakumullah, duuba waan Rabbiin isiniif kenne nyaadhaa karaa Rabbiin isinii kaayin. Walaa tattabicuu khuxuwaati shayxaan, tarkaanfii shayxaanaa jala deemtanii takkaayuu jalan deeminaa, waan inni itti isin yaamu hin dalaginaa. Innahu lakum aduwwun mubiin, shayxaanni xilaata keessan mul'ataa kan Rabbii keessaniin wal isin dhabsiisee addunyaa aakhiraa teessan balleessu'uu deemu. Waan Rabbiin irraa isin hin dhoowwinirraa isin dhoowwee, waan Rabbiin irraa isin dhoowwe isinitti mi'eeysee isin dalaysiisee. Thamaaniyata azwaaj, beeyladaadharraa gosa saddeeti Rabbiin isinii uume, waan waa itti fe'atanii fi kaanirraa. Min adda'ni ithnayn, saddeettan sun hoolaadharraa gosa lama, gosti lamaan dhiira fi dhala. Wa min alma'zi ithnayn, re'erraayis re'eedharraayis gosa lama, sun dhiira fi dhala. Qul, yaa ergamaa kiyya Muhammad, warra dhalaa beeyladaadhaa hogiin haraameysee hogiin dhiira ifirratti haraameysee Rabbiitu akkas godhe ji'uun akki jettu: Aadhakarayni harrama amil unsayayn, si Rabbiin dhiira hoolaadhatii fi dhiira re'eeti isinirratti haraam godhe moo dhalaa isaan lamaaniti haraam isinirratti godhe? Amma ishtamalat alayhi arhaamul unsayayn, takkaa waanuma garaa dhalaa hoola'atii fi garaa dhalaa re'eedhaa seenee baye hunda isinirratti haraam godhe, dhiira tayuu dhalaa tayuu ji'iin. Nabbi'uunii bicilmin, mee akkaataa haraam itti godhamte naa odeessaa ji'iin, karaa beekkomsaatin, karaa hubanti'iitin, in kuntum saadiqiin, yoo kan Rabbiitu haraam godhe jechaa keessatti kan dhugaa dubbattan taatan. Ma'naan kanaa wanni isin dhoowwa yookaa haraam jettan kun dhiirummaa isaatif haraam godhame moo gaafas wannumti dhiira taye hundi haraami, takkaa dhalummaa isaatif haraam godhame gaafas wannumti dhalaa taye hundinuu haraami, takkaa inni waan gadaamessa keessaa baye jecha'aafi haraam godhame gaafana dhala'aa dhiirtilleen haraam godhamaa? Duuba akkamiin gaafin dhalaa haraam gootanii gaafin dhiira haraam gootan? Kun waan beekkomsarratti hin jaaramini jechuu. Wa minal ibili isnayn gaalarraayis Rabbiin gosa lama uume sun dhala'aa fi dhiira. Wa minal baqari isnayn hori'irraayis gosa lama uume sun dhala'aa fi dhiira. Qul aadhakarayni harrama amil unsayayn akki isaanin jettu Rabbiin dhiira jara lamaaniti isinirratti haraam godhe moo dhalaa isaan lamaaniti haraam godhe. Amma ishtamalat alayhi arhaamul unsayayn takkaa waanuma garaa hori'ii takkaa gaalatii baye hunda dhalaa tayuu dhiira tayuu haraam godhe. Mee waan Rabbiin haraam godhe jettan akka inni itti haraam godhe naa himaa ji'iin. Am kuntum shuhadaa'a idh wassaakum Allahu bihaadha ammas akki isaanin jettu si isin gaafa Rabbiin waan kana isinii dhaame achitti argamtaniiti dhageessanii akkana jettanii? Lakkii, ni kijibdanii. Rabbiin waan isin haraam jettan kana isinii hin dhaamne, kijiba Rabbirra keessan malee ji'iin. Faman adlamu mimman iftaraa cala Allaahi kadiba duuba mee eenyu namni nama kijiba Rabbirra kaayerra cubbuu dalage? Namni isarra dilaaye hin jiru jechu. Liyudilla annaasa bighayri cilm kan Rabbiitu akkana je'e je'ee waan Rabbiin hin je'in irra kaayee nama waan san quban qabne yookaan beeyne jallisu'uu deemu kan akka jara dubbannee kan waan ifumaa haraam godhan Rabbiitu haraam godhe je'an nama jallisu'uuf. Inna Allaha laa yahdi alqawma alzaalimiin Rabbiin warra cubbuu dalagu kan irraan deebi'in karaa jannataa hin qajeelchu. Darsiin 147dhaa hangan. Qul laa ajidu fiimaa uuhiya ilay wanni orma kaafiraa yookaa kuffaaraa kan waan fedhe haraam godhee waan fedhe halaal godhee Rabbiitu kana dalage je'uun jettu waan Rabbiin narratti buusee na barsiise keessatti hin agarre. Muharraman calaa xaacimin yaxacamuhu waan nyaatun isaa nama waa nyaatu irratti haraam godhamu hin agarre illaa an yakuuna meyta yoo waan ifiin du'e taate malee kan awaamni Rabbi qalee je'uun isa nyaatun hin gayu waan dhukkuba namatti fiduuf dhiiyni keessatti hafee foon balleeysee aw daman masfuuha takkaa yoo dhiiga yaa'u taate malee isas nyaatun haraami waan dafee jirjiiramee dhukkubni isa seenef takkaa isa seenuf jecha. Ammoo dhiiyni hin yaane kan akka tiruudhaa rajiiji'ii takkaa foon keessatti hafee halaali nyaatun ni gaya. Aw laxma khinziirin fa innahu rijs takkaa yoo foon karkarro'oo taate malee isas nyaatun haraami waan dhukkubni hamaan isa keessa jiruuf. Rijsun jechuun haraam jechu. Aw fisqan uhilla lighayri Illaahi bihi takkaa waan Rabbiif hin qalin yoo taate malee kan maqaa sanamaa takkaayuu taabotaa dhawanii yookaa maqaa jinniidhaa dhawanii qalan isas nyaatun haraami. Uhilla jechuun Maqaa dhawanii qooqa ol fuudhanii jechu. Faman ixxurra namni waan dubbanne san nyaatu'utti dirqame waan haraam godhame san malee waan nyaatu dhabee ghayra baaghin kan cubbuu dalagee nama miidhu'uu hin deemne walaa caadin kan shiftaa tayee karaa dabruu nama dhoowwu'uu hin deemne waan dubbanne san nyaatuu ni qaba hanga du'uudharraa ifiin dhoowwu takka kan nyaatee garaa guuttatee wasanaa hin baane yookaa cubbu'utti hin seenne nyaatun isaaf gahe. Fa'inna rabbaka ghafuurun rabbiin kee waan inni nyaate isaaf araarama rahiimun rabbiin kee kan waan haraam godhame yoo cinqiin nama goote nyaatuu isaaf baqqaasisu'uun yookaa geessisu'uun rahmata isaaf godhu. Wanni Rabbiin nyaatuu haraam godhe waan ifiin du'e yoo qurxummi'ii fi awwaannisa taate malee. Ammas dhiiga dhiiga haraam godhe yoo tiru'uu fi rajiijii taate malee. Ammas foon karkarro'ooti haraam godhe. Ammas waan mukaa fi jinni'ii qalan ammas waan bineensarraa qarrinfuu jabduu wahiin al oollatu qabu kan akka leencaa qeerransaa ammas waan waan bararurraa kottee jabduu al oollatuun qabu kan akka shimbirbuteessaa faa haraam godhe waan dubbanne kana nyaatun haraam yoo dirqiin nama goote malee yoo dirqiin nama nyaachifte malee gaafana akkan duuneef takkaa akkan duune if godhu'uuf waa xiqqo nyaatun ni gaya. وعلى الذين هادوا أرم يهود أرت حرمنا كل ذي ظفر وان كتيك أبو كان qubbeen isiidhaa addaan hin babaane kan akka gaalaa haraam irratti goonee jirra yookaa nyaatu irraa isaan dhoowwinee jirra. ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما هرئي في هولاء رئيدرا moora isi'ii nyaatu'urraa isaan dhoowwinee jirra illaa maa hamalat zuhuuruhumaa moora dirraa yoo taate malee sun isaanif halaali awil hawaayaa takkaa yoo moora mar'imaanii taate malee sunis isaanif halaali aw makhtalaxa bicazm takkaa yoo moora lafe'etti makame taate malee sun moora dumaati isas nyaatuun ni qaba isas nyaatuun ni gayaa dhaalika waan dubbanne san yahuda irratti haraam godhuun takkaayuu haraam godhu'uun jazaynaahum jazaa isaanif galchine yookaa isaan qixaan'e bibagyihim sababaa isaan cubbuu dalaganiif jecha wa innaa lasaadiquun nuti dhugaa dubbanna waan isinii odeessine keessatti fa'in kadhabuuka yoo waan ati nurraa isaanitti odeessite keessatti si kijibsiisan faqul rabbukum dhuu rahmatin waasi'a Rabbiin keessan rahmata bal'aa qaba kan sababaa isin dubbii isaa dhagayuu diddaniif dafee isin dhabamsiisuu oolee qixaaxa isinirraa booda'aanse. Walaa yuraddu ba'suhu azaabni Rabbii hoggaa dhufe hin deeffamu anil qawmil mujrimiin warra cubbuu dalagerraa. Sayaquulu alladhiina ashrakuu warri Rabbitti waa qindeessu je'uudhaf jiraata. Wanni isaan je'an law shaa'a Allahu maa ashraknaa odoo Rabbiin isatti waa qindeessuu dhabuu keenya fedhee silaa nuti itti waa hin qindeessinu walaa aabaa'unaa abbootin teenyalleen isatti waan qindeessitu walaa harramnaa min shay silaa waa takkallee hin haraamessinu je'uudhaf jiraatan. Akkana jechuun isaanii nuti waa isatti qindeessun ammallee waa haraam godhuun keenya fedhii Rabbiitini inni nurraa jaalatee jira jechu. Duuba Rabbiin akki je'e kadhaalika akkuma ormi kuffaaraa sun si kijibsiise yaa ergamaa kiyya Muhammad kadhaba alladhiina min qablihim warri kuffaaraa Rabbi moromu warri Rabbi moromu kan isaan dura dabre ambiyoota isaanii kijibsiisan hattaa dhaaquu ba'sanaa hanga sababaa saniif qixaan'ee azaaba keenya dhandhamanitti duuba isaanis akkasuma godhu'uu teenya itti dhiisi. Qul hal cindakum min cilm orma kuffaaraa kan Rabbiin dalagaa teenya nurraa jaalata je'uun akki jettu mee akka Rabbiin isinirraa jaalate waan nu beeysisu qabdu fatukhrijuuhu lana kan dirree baaftanii nu agarsiiftan hin qabdan jechu in tattabi'uuna illa dhann waan jettan kana seeyinsa jala deemtaniiti jettan malee waan hubantii qabdanii miti. Wa in antum illaa takhrusuun isin ni kijibdan malee haqa hin dubbattan waan jettan kana keessatti ji'iin. Qul falillaahi alhujjatu albaaligha ammas wanni jettuun isin ragaa hin qabdanii ragaan guutun kan Rabbiiti. Falaw shaa'a lahadaakum ajma'iin Rabbiin odoo isin qajeelchuu fedhe silaa isin qajeelcha ji'iin qul halumma shuhadaa'akum mee ragaa yookaa immaanyii keessan fidadhaa alladhiina yashhaduuna anna Allaha harrama haadha kanneen waan isin Rabbiitu haraam godhe jettanii kijibdan Rabbiitu haraamesse je'anii ragaa isiniif bayan fidadhaa ji'iin. Fa'in shahiduu falaa tashhad ma'ahum yoo ragaa bayan ati ragaa isaanin wajji hin bayin. Walaa tattabic ahwaa'a alladhiina kadhabuu bi'aayaatinaa waan warri aayata keenya kijibsiise je'u jaalattee jalan deemin. Walladhiina laa yu'minuuna bil'aakhira kanneen guyyaa boruttin amanin wahum birabbihim yacdiluun isaan warra Rabbii isaanitti waa qindeessu'uun kafare. Darsiin dhibbaaf. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم يا إرجماخي يا محمد أرمى أكنمان وان فتح هراميسي وان فتح هلاليس كان ربيت أكن نونجئ جئ كان ربتي واك انديسي ربين نرى جالته je'uun akki jettu yoo haqa barbaaddan waan rabbiin keessan isinirratti haraam godhe yookaa irraa isin dhoowwen isinirratti qara'aa koottaa ji'iin wanni rabbiin isiniin je'u yookaa itti isin ajaju allaa tushrikuu bihi shay'aa rabbitti waan qindeessinaa tokkummaa isaa yaada wabilwaalidayni ihsaanaa ammas wanni rabbiin itti isin ajaju haadhaa abbaa keessanitti hammaatuu dhabdanii harkaa fuula itti tolu walaa taqtuluu awlaadakum ilmaan keessan hin ajjeesinaa min imlaaq hiyyummaa soda'aaf. Naxnu narzuqukum wa iyyaahum nuutu isinii fi isaanillee razaqaa kan waan isaan jiraataniin kennuuf nuhi namuu rizqii qabaa waan nyaachifnu hin qabnu jettanii yookaa waan nuti nyaannu nu wajjiin takkaa nurraa nyaatan jettanii ilmaan keessan hin ajjeesinaa. Walaa taqrabul fawaahisha waan cubbuu ta'e yookaa dilii ta'e gurguddootti hin dhiyaatinaa kan akka zina'aa maa zahara minhaa wamaa baxan waan dili irraa mul'atuu fi waan hin mul'annetti hin dhiyaatinaa. Walaa taqtulu nafsa allatii harrama Allah lubbuu rabbiin ajjeechaa isi'ii haraam godhe hin ajjeesinaa tan akka lubbuu mu'minaa illaa bilhaq yoo haqaaf ajjeeftan malee sun akka nama beeka'aa nama ajjeese ajjeesu'uuti. Nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu akki je'e muslima yoo waa sadii irraa argame malee ajjeesuun hin gayu tokkoffaan yoo eega amane kafare lammaffaan yoo eega fuudhe zinaa yookaa gumnaa godhe sadeeffaan takkaa sadeeysan yoo lubbuu rabbiin hin ajjeesinaa je'e haqa mal'etti ajjeese sadeen kanaan mu'minni ajjeefama sadeen kanaan mal'etti mu'mina ajjeesun hin gayu ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون waan dubbanne kanaan rabbiin isin gorsa akka hubattanii qajeeltaniif jecha walaa taqrabuu maala alyatiimi illaa billatii hiya ahsan horii yatiimatti hin dhiyaatinaa yoo karaa horii isaanii tolchu'uutiin taate malee horii hiyyeessaa hin nyaatina'aa tiisaa yoo dandeessan tirfeeysaa karaa gaari'iin hattaa yabluga ashuddahu hanga bakka dhiiraa gayutti jabaatee yookaa qaanfatee saalfatee bara 15 gayu'uun yookaa bishaan dhiirti agartu argu'uun wa awful keyla wal miizaan hoggaa namaaf waa saffartan yookaa miizaantan guutaa bilqisx qixxummaadhan ir'isuu dhabdanii takkaa ir'isuu dhiiftanii hanga dandeessan laa nukallifu nafsan illaa wusa'ahaa maalif nuti lubbuu namaa Waan isiin dandeessutti malee hin giddinu yookaa hin dirqinu. Tanaaf jecha waan wallaalan namarraa argameef naman qixaandhe. Wa'idhaa qultum fa'diluu yoo nama jiddu'utti waa laaltan takkaa dubbii laaltan qixxumma'aan laala'aa mura yookaa waan jettan qixxumma'aan je'a. Walaw kaana dhaa qurbaa odoo namni dubbii itti murtan nama isinitti aanullee taye. Wabi'ahdillaahi awfuu waan Rabbiin dalagaa je'ee baallama isin seensise kan akka salaataa soomanaa ammallee dhugaa dubbatu'uu dalaga'aa baallama Rabbii guutaa akkasuma yoo namaaf baallama seentan baallama san guutaa dhaalikum wassaakum bihi wanni dubbanne sun waan Rabbiin isinii dhaame isin gorsu'uuf la'allakum tadhakkaruun akka yaadattanii itti dalaydanii itti fayyadamtaniif. Wa'anna haadhaa siraaxii mustaqiimaa wanni dubbanne kun karaa kiyya diriira'aa fattabi'uuhu karaa kana yaa'aa itti dalagaa walaa tattabi'u subula karootii isan tayin hin deeminaa hin qabatinaa fatafarraqa bikum an sabiilihi karaa rabbirraa isin fageessitii karaa isaatin adda isin baaftii duuba sababaa saniin baddanii akkan banne karaa rabbii qabadhaa karaa birarraa fagaadhaa diinaa islaamaa qabadhaa diinaa birarraa fagaadhaa dhaalikum karaa rabbii deemun sun wassaakum bihii la'allakum tattaquun rabbiitu isiniin gorse akka jallinarraa fagaattanii haqa jala deemtaniif jecha rabbi sodaattanii waan rabbiin isiniin gorse dhagaya'a qabadhaa. Namni karaa rabbii deemu nama tokkummaa rabbii yaadu kan waa itti hin qindeessine yookaa rabbitti waan fakkeessine. Nama haadhaa abba'atti harkaa fuula tolu. Nama hiyyummaa soda'aaf ilmaan ifii hin ajjeefne. Nama dilii fokkattuu akka zina'atti hin dhiyaanne. Nama haqaan mal'etti naman ajjeefne. Nama horii yatiimaa hin nyaanne. Nama hoggaa waa namaa saffaru takkaa miizaanu namaa guutu jiddu'utti laale haqaan muru kan haqarraan mayne nama baallama rabbiiti fi kan namallee guutu duuba ummanni yookaa namni karaa rabbii kanatti dalage nama addunyaa aakhiraatti milkaa'ee jiruu gaarii ar'aa borullee argate. Ammoo namni karaa kanarraa maqe kan rabbitti waa qindeessu kan haadhaa abba'aan tolle kan ilmaan ifii ajjeesu kan dilii akka zina'aa faa dalagu kan haqaan malee haqaan mal'etti nama ajjeesu kan horii yatiimaa nyaatu kan waan namaa saffaru ir'isu kan haqaan dubbiin murre kan nama ganu namni kun nama karaa shayxaanaa deemu kan addunyaa fi aakhiraatti khasaaram kan jiruun addunyaa aakhiraatti itti bushooyte takkaa itti booroyte. Nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu. Taraarraa diriirtuu takka taraaraniiti kun karaa Rabbiiti je'an. Ammas taraarraa biraa gama mirgaatin taraaraniiti ammas taraarraa biraa gama bita'aatin taraaranii akki je'an. Karaan lamaan kun karaa jallaa shayxaanni irra taa'ee itti nama yaamu je'an. Duuba Rabbiin warra haqa argee jala deemu kan badii argee irraa fagaatu nu haa godhu. Darsiin dhibba. ثم آتينا موسى الكتاب نبي موسى دف كتاب توراة جاء مكنني جرة تماما على الذي أحسن كان نما تلشي اتدلق قدس يوكا قوت وتفصيلا لكل شيء كان دبي الدنيا أدام بباسيهم وهدى كان كران مك ورحمة كان تلتوك أبو لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون وأن كتابة توراة كان نبي موسى الرتبوف نف أكا يهودا سببا إسرات قيا برو فول ربي تتابنا لقوم ستؤوف. وهذا كتاب أنزلناه مبارك إنكن قرآنكن كتاب نتبوف كان بركات أبو كان نفي الدنيا آخر آك أبو فاتبعوه يا أمة محمد قرآن جل ديما اتدلقا واتقوا isa kijibsiisuu akkasuma nama inni irratti bu'e kijibsiisuu sodaadha لعلكم ترحمون akka rahmata Rabbii argattaniif. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وأن قرآن كان buufnef akka isin kitaabni jara lamaan nu duraa Yahuda'aa fi Nasaaraa qofarratti buufame nurratti hin buufamne. وإن كنا عن دراستهم لغافلين nuti qaraatii warra Tawraati fi Injiil hin beeynu waan afaan isaanii hin beeyneef jecha. Duuba akka isin akkas hin jenneefi akka isin akkas hin jenneef jecha kitaaba Qur'aanaa buufne afaanuma keessaniin. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب takka akka isin odoo Qur'aanni nurratti buufame لكنا أهدى منهم silaa Yahudaa fi Nasaara arra qajeella hin jenneef Qur'aana isinirratti buufne. Odoo buusuu baannee silaa akkas jettanii. فقد جاءكم بينة من ربكم dhugumaan ragaan Rabbii keessanirraa isinii dhufe وهدى ورحمة qajeel'oo fi rahmanni jannataan isin gayu isiniif dhufe. Qur'aanni bu'ee amanaa yoo kan dhuga'aan odoo kitaabni nurratti bu'ee nama hundarra qajeella jettan taatan. فمن أظلم ممن كذب بآيات الله eenyu namni nama aayata Rabbii dhugoomsuu didee kijibsiiserra cubbuu dalage? وصدف عنها kan aayata Rabbiirraa garagal. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا. Warra aayata keenyarraa garagaleef jazaa hamaa galchu'uu jiraanna. Suu'a alcazaab, azaaba jabaadhan isaan qixaan'ee. Bimaa kaanuu yasdifuun, waan isaan aayata Rabbii qeebaluu didanii irraa garagalaniif. Hal yanzuruuna, warri aayata Rabbii yookaa diinaa Rabbii dide sun waan biraa kan eeggatan hin qaban, illaa an ta'tiyahumul malaa'ika, malaayikan ruuhii isaanii fuutu isaanitti dhufuu yoo eegan malee, aw ya'tiya rabbuk, takkaa azaabni Rabbii itti dhufuu yoo eegan malee, aw ya'tiya ba'du aayaati rabbik, takkaa gariin milikkata takkaa alaamaa qiyaaman dhiyaatu'uu yoo dhufuu eeguu taate malee, wanni biraa kan afatan yookaa eeggatan hin jirtu. Yawma ya'tii ba'du aayaati rabbik, gaafa gariin alaamaa qiyaama'aa dhufte sun aduun gama dhiyaatin bayuudha. Laa yanfa'u nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qabl, nafseen namaa tan guyyaa san dura Rabbitti hin amanin gaafas amanuun isiin fayyadu yookaa isi'ii hin tolu. Aw kasabat fi iimaanihaa khayraa, akkasuma nafseen iimaana qabdu tan odoo alaaman qiyaama'aa hin dhufin dura waan gaarii hin dalagin yookaa hin tawbatin, gara Rabbii hin deebi'in, eega alaaman qiyaama'aa guddoon mul'attee waan gaarii dalaguun isiin fayyadu, tawban irraa hin qeebalamtu. Eega alaaman guddoon argamtee kaafirri yoo islaamaye islaamummaan irraa hin qeebalamtu, mu'minni dilii dalagees yoo tawbate tawban irraa hin qeebalamtu. Alaaman qiyaama'aa guddoon aduun gara dhiyaatin bayu. Ammoo san dura waa kudhantu dhufa kan akka namicha tokko kan Rabbi ifiin je'uu, kan wanni inni tayi je'uun taatu, kan Masiih Dajjaal je'amu. Ammas wanni lafarra miila afraniin deemu tokko tan nama dubbiftu dhufu haa tayuu, hulaan tawba'aa cufamuun aduun gara dhiyaatin bay'uuni. Qul intadhiruu, orma kuffaaratiin wanni jettu, waan sadeen isinitti dhufaa jiraatu san eegaa. Sadeen sun du'a yookaa azaab yookaa alaamaa qiyaama'aati. Innaa muntadhiruun, nutis san ni eeynaa. Inna alladhiina farraquu diinahum, isaan diinaa isaanii addaan babaasan, garii qabatanii garii didanii, isaan yahuuda'aa fi nasaara'a. Wakaanuu shiya'aa, kan bakka heddutti addaan babayan, diinaa keessatti wal dhadhabanii. Lasta minhum fi shay, dubbii isaanii keessan seenin, ati isaanirraayii miti. Innamaa amruhum ila Allah, dubbiin isaanii harka Rabbiiti jirti. Thumma yunabbi'uhum bimaa kaanuu yaf'aluun, duuba Rabbiin aakhiraatti waan isaan dalagan isaanif odeessa, irraa isaan gaafatu'uu jecha, maalif kana dalaydan je'ee. Yahudan bakka 71tti addaan babaate. Nasaaran takka ormi kiristaanaa Bakka 72tti addaan babaate. Man jaa'a bilhasanati falahu ashru amsaalihaa. Namni waan gaarii takkittii dalage sawaaba 10 argata. Waman jaa'a bissayyi'ati falaa yujzaa illaa mislahaa. Ammoo namni hamtuu takka dalage takkittuma saniif qixaaxama malee waa takka ittin ida'aman. Wahum laa yuzlamuun isaan hin miidhaman. Waan gaarii isaan dalagan irraa ir'isu'uun yookaa waan hin dalaginiif isaan qixaaxu'uun. Qul innanii hadaanii rabbii ilaa siraaxin mustaqiim. Rabbiin kiyya karaa diriiraa na qajeelche ji'iin. Diinan qiyamaa diinaa qajeelaa jallinni keessan jir millata Ibraahiim karaa nabi Ibraahiim deeme haniifaa kan karaa jallinaa hunda dhiisee karaa iimaanaa maqe. Wamaa kaana minal mushrikiin kan warra Rabbitti waa qindeessurraa hin tayin ji'iin. Qul inna salaatii ammas akki jettuun salaata kiyyaa fi wa nusukii ibaadan tiyya wa mahyaaya ammallee jiruun tiyyaa fi wa mamaatii duuti tiyya lillaahi rabbil aalamiin ta rabbii waa hunda uumeti laa shariika lahu rabbii tokkicha lammeeysaan qabne. Wabidhaalika umirt an waan kanattin ajajame wa ana awwalul muslimiin an nama dura dursoo rabbitti amane ji'iin. Gaafa rabbiin ruuhii namaa hunda uumee dudda aadamirratti walitti qabee an rabbii keessanii miti an rabbii keessanii miti je'een ruuhin dura dursoo amantee ee jette ruuhii nabi Muhammadi nageenyi isaanirratti haa jiraatu. Qul aghayra Allahi abghii rabbaa ammas si rabbii achittan rabbii biraa barbaaddadhaa ji'iin wahuwa rabbu kulli shay odoo inni kan waa hunda qabu kan waa hunda uume tayee jiruu hin barbaaddadhu jechuu. Walaa taksibu kullu nafsin illaa calayhaa lubbuun dilii dalaydu hundi ifumatti dalayde lubbuun cubbuu dalayde hundi balaan cubbuu sanii nama biratti hin deebitu isumatti deebiti. Walaa taziru waaziratun wizra ukhraa lubbuun takkalleen waan lubbuun biraa dalaydeef hin qixaaxamtu. Wizra jechuun dilii jechuu. Summa ilaa rabbikum marji'ukum eega duutanii hundi keessan gara rabbii keessaniiti deebitanii fayunabbi'ukum bimaa kuntum fiihi takhtalifuun waan keessatti wal dhabdan haqaa fi baaxila addaan isinii hima kana qixaaxee kaan jannata seensisee. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض Rabbiin isa dachii tanarratti isin uume akka walirraa bakka dhaabbattanii yookaa Rabbirraa bakka dhaabbattanii nama bulchitan isin godhe. ورفع بعضكم فوق بعض درجات kan garii keessan garii keessanirra caalchise yookaa wal isin dabarse hori'ii fi beekkomsaa fi waan biralle'een. Liyabluwakum fiimaa aataakum waan isinii kenne keessatti isin mokkoru'uuf jecha. Galata isaa galchitan moo hin galchitanii laalu'uu jecha. Inna rabbaka sarii'ul ciqaab. Rabbiin kee kan warra dilaaye dafee qixaaxu. Wa innahu laghafuurun rahiim.